Assalaamu Aleeykum Warahmatullahi Wabarakaatuh Daawwattoota Hamilton TV sagantaa saddeeteffaadha Manzilatu Salaati fil Islaami waan jedhamu ammas qabadhee dhiyaadheetiin jira. Amma arkaana salaataa ruknii saddeeteyfaarra kan jirru san kan dabre irraa tuttuynee asumaan itti fufna. Ruknii dabarte keessatti dhaabbatuun arkaana salaataati jennee dabarree turre. Akkasuma Allaahu Akbariin hidhannaa tan duraalleen arkaana salaataati, yoo odoo isii san hin dalagin salaata seente salaanni hin hidhamu jennee turre. Akkasuma ammallee rukuu'a godhuun arkaana salaataati, bakka san turuulleen, achirraa ol jechuulleen arkaana salaataati. I'tidaala yaanii bakka san ol diriirtee turuulleen arkaana salaataati jennee dabarsinee turre. Sujuudnilleen arkaana salaataati. Tanaafuu arraan tana arruknu saamin rukniin saddeeteyfaadhaa arraf'u mina sujuudi waljuluusu beyna sajdateyn. Sujuudarraa ol jettee sujuuda lamaan sujuudarraa ol jettee sujuuda lamaan jiddutti teeysuma takka taa'uunis arkaana arkaana salaataa irraa tahe dhaggeeyfattoota keenya. لقول عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد نته إذا رفع رأسه من السجود هقا سجود irraa mataa isaa ol fuudhu lam yasjud hattaa yastawiya jaalisan hin sujuudu hamma ol diriirutti taa'aa haala ta'een jechuudha. Kanaafuu hoggaa ol jette sujuuda irraa ol jette bakka sanis ziq jettee taa'uun ruknii arkaana salaataa irraa tahe kunis rukniidha dirqama jechuudha. Arruknu taasi'u Rukniin saglaffaadhaa jechuun bu'uurri saglaffaadhaa Axxumaaniinatu fi kulli al-af'aali al-mazkuura wa hiya as-sukuun. Xumaaniinaa godhuu jechuun qaama keetiin taraa jilba qabachuuf gad jettu, taraa achirraa ol jettuus, akkasuma taraa sujuudduus, taraa achirraa ol jettuus ziq jettee qaamni kee kun hundi akka bakka takkatti ragga'ee taa'u takkatti turuudha jechu xumaaninaan. Wahiya sukuunu isiin cal jechuudha qaamni. Waqad dalla alkitaabu wassunnah alaa anna man laa yaxma'inna fi salaatih alaa anna man laa yaxma'innu fi salaatih laa yakuunu musalliya. Hadiisninis Qur'aanninis qaceelchee jira, namni xum'aaninaa jechuun ziq jechuu hin qabne salaata isaa keessatti salaata isaa ni salaate hin je'amu. Kana maal je'aniin? Wayu'maru bi'i'aadatihaa salaata deebisuudhatti ajajama jechuudha namni kun. Deebisuma je'anii yoo ka'ee kan fatwa warra fatwaadhaa gaafatu tahe namni kun salaanni kee hin taane waan xumaaniinaa jechuun ziqii hin qabneefi deebisi haareetti. Kanumaatu jaamaan jechu. Arruknaani al-caashir wal-haadi ashar Rukniin lama tokko ka kurneffaatii fi kuun ka 11ffaadhaa jechuudha. Attashahhudul aakhiiru attahiyyaata boodaati jechuu. Attahiyyaanni irraa boodaa kan booda irraan salaammatan san Tokko kana, kuun ammaas teessuma isa kanaati. Garagara laalama jechuu. Isa san qara'uu fi isaaf taa'uun garaagara laalama jechuu. Isa qara'uun ruknii kurnayfaa yoggaa ta'u, isa saniif taa'uun ruknii 11ffaadhaati jaamaa jechuu. Suni maali gaa akkam jetta Attahiyyaatu lillaahi Assalawaatu Axxayyibaatu Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu warahmatullaahi wabarakaatuh ilaa aakhirih hamma dhumutti kana oofta jechuu. Hangi dhumti eeysa jabinaan Allahumma salli alaa Muhammadin hamma jettutti dirqama jechuu. Waqad sabata annahu laazamahu ani nabi sallallahu aleyhi wasallam nabirraa wanti nu dhufe nabi muhammadiin sallallahu aleyhi wasallam waan kana kan Qabatee irra turu ta'e. Waqaala salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, akkanaan salaatu gartanis salaataadha jee. Tanaaf Abdullaahi ibnu Mas'uudin kunnaa naquulu qabla an yufrada alayna attashahhudu, attahiyyaanni nurratti fardii godhamuudhaan duratti ka jennu taane, Assalaamu alayka, assalaamu alallaahi, assalaamu alaa Jibriil wa Miikaal, akkana je'an. Qabla an yufrada alaynaa, nurra fardii godhamuun duratti jechuun wanni namaa kannu, eeganaa fardii godhamee jira. Oduun sun odoo fardii hin tahin haasawa waan qabaniif jecha, eeganaa nurra fardii godhamee jira jechuun, ahaa edaa inni kun arkaana jechuudha laal. Haadhaa daliilun alaa fardih, inni kun fardii ta'uu irratti daliila. Kanaafuu namni tashhuda taa'uun salaatarraa ruknii arkaana salaataarraa taate. Ammallee qara'uulleen ka boodaa kana jechuu ka jidduu san odoo hin tahin ruknii arkaana salaataarraa taate jechuu. Arruknu saanii ashar, bu'urri 12ffaadha, Assalaatu ala nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam fi tashahhudil akhiir, attahiyyaata boodaa keessatti assalaatu ala nabiyyi, salaatu ala nabiyyi qara'uudha. Sun maali? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibraahiima wa ala ali Ibraahiim. Wabaarik alaa Muhammadin wa alaa aali Muhammadin kamaa baarakta alaa Ibraahiima wa alaa aali Ibraahiim. Akkattis dhufee jira. Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa aali Muhammadin kamaa sallayta alaa aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid. Wabaarik alaa Muhammadin wa alaa aali Muhammadin kamaa baarakta alaa aali Ibraahiim innaka hamiidun majiid. Haala kanattis dhufee jira. Kana qara'uudha jechu attahiyyaata boodaa keessatti. Isa kana qara'uun ruknii arkaana salaataa irraa ta'e, yoo attahiyyaata boodaa kana keessatti inni kun hafe salaanni nama kanaa guutuudhaa miti jechuu. Na'am. Bi an yaquula Allahumma salli alaa Muhammad wamaa zaada alaa zaalika fahuwa sunnatun, kanarraa kan hafe sunnaadha ta'a jechuu. Arruknu saalisu ashar, Bu'urri 13ffaadha, Attartiibu beynal arkaani, jidduu arkaanawwan amma dubbatamee kana dhawaataan oofuudha, wal faanarra akkuma dubbatame kanatti tartiibaan oofuudha jechuu. Yooniifi humna salaataa tana kan amma dubbanne kana, fakkeenyaaf sujuuda ruku'a dura dabarsee, ruku'a faatihaa dura dabarsee, faatihaa ihraama hidhannaa dura dabarsee qara'e, wanni kun waan tartiiba dhabeef jecha salaanni kuni hin tahu jechu. Na'am. Maaliif? Li'anna nabiyya sallallahu aleyhi wasallam kaana yusalliihaa murattaba, ergamaan Rabbii tartiibaani wal faanarra akkanatti dhawaataan salaataadhaa ture. Waqaala salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, akkanaan salaatu gartanitti isinis salaataa waan je'eef jecha tartiibaan oofuudha barbaachisa. Waqad callamahaa lilmusii'i salaata, namicha salaata isaa balleeyse san barsiiseeti jira ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallami. Na'am. Arruknu arraabi'u ashar, arkaanni 14ffaadha jechuu. Bu'urri 14ffaadha. Attasliimu, salaammatuudha. Salaammatuun tunis ruknii arkaana salaataa irraa taate jechuudha. Na'am. Liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam, jecha hadiisa Rasuulaatiif, wa khitaamuhaa attasliimu, xumurri salaataa salaammatuudha jedhe. Assalaamu alaykum wa rahmatullah, Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi jedhanii ziyaadaa wabarakaatuhu illee Imaamul Albaaniin akka jirtu dubbatee jira. Na'am. Asumaan waqawlihi sallallahu aleyhi wasallam, ammas jecha ergaa Rabbii, watahliiluhaa tasliimu, hiikkannaan sii salaammatuudha. Fattasliimu shar'un littahliili, salaata hiikkatuudhaaf karaa godhuudha jechuudha salaammatuun. Fahuwa khitaamuhaa wa calaamatu intihaa'ihaa, xumura isiitii fi mallattoo salaanni dhumuuti. Assalaamu aleykum warahmatullah, assalaamu aleykum warahmatullah jettee ceekuu mirgaatii fi ceekuu bitaa irratti baafachuun. Waan takka takka salaamata kana keessatti namni gariin assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuhu, assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuhu akkana gajja'aniiti akkana kajuutu jira. Salaamtaan assalaamu aleykum warahmatullah, assalaamu aleykum warahmatullahi gamumaa gamanatti kana baafatta malee wanni jidduu tanaan akkana lafa kana keessa gajjaan hin jirtu jechuu. Kanaaf ayyuhal qaari'ul kariim, yaa barataa colle, man taraka ruknan min haazihil arkaan, ruknii amma jenne kana namni takka dhiise, fa in kaana tahriima, yoo wanni sun hidhannaa taate jechuudha, yoo hidhannaa salaataa taate sunniihuu salaanninuu hin hidhamne jechuu. Yoonii fi warra akka rukuu'aatii fi sujuudaatii fi attahiyyaataatii fi kana taate hoo, yoo kana kan beekaadhaan dhiisu taate, namichi kun baxalat salaatuhu, salaanni isaa badde. Yommuu irraanfiidhaan taate inni balleeyse sun hin hisaabamu, hin laalamu, lafaa ka'eeti haareetti rakaata san deebisaa jechuudha. Gaafiidha. Asirratti nam tokko yoo ka'ee Allahu akbarii hidhannaadha Allahu akbar jee itti seene, salaanni isaa hidhame. Yoo Allahu akbariin dura ka'ee ittiin faatima qara'u seene, akka nama salaata hidhatee fakkaatee, salaanni isaa hin hidhamne jechuu. Naam, nam tokko Allahu akbar jee hidhateetti, hidhannaa guuteetuma hidhatee, yeroodhaa ka'ee faatiyaa qara'uun geeyse, attahiyyaatuma dhaabbata qare yookaahuu waanuma biroo takka qare, eeguma salaata fixee assalaamu alaikum warahmatullahi, assalaamu alaikum warahmatullahi yoggaa jechuu deemu dhumarra yaadate jechuu, maal godhuu qaba? Lakki, sujuuda taraa lamarraa sujuudu ni ga'e jennaani moo, lakki, salaata kana guutumaan guututtuu humbate jee achi kaayee haarayatti rakaata afur taatus sadi taatus deebisa jennaani moo, lakki, rakaata tokko qofaatu irraa bade, rakaatuma tokkichaa kana lafaa ka'etti guuta jennaani? Na'am, rakaatuma tokkichaa kana lafaa ka'ee faatihaa qara'ee, ruku'a godhee, sujuuda godhee, akkasitti taa'ee attahiyyaataan baafatee, yeroo salaamata baafatu deemu yookaan eega baafate ta'us sujuuda lama sujuudee salaamata baafataa jechuudha. Maaliif? Ruknii arkaana salaataa irraa ta'e faatihaa waan ta'eef jecha haalli kun mudatee kan akkanatti tolchaa jechuudha. Gaafiidha. Nam tokko ammaas rukuu'a godheeti hoggaa jilba qabatee sirrumatti rukuu'a kana fixee, hoggaa achirraa ol jee dhaabbatatti oluma je'uu fi sami Allahu liman hamida, rabbanaa lakal hamdu oduma jiru bu'ee jechuudha. Xumaaniinaan man goone namichi kuni. Hoggaa bu'ee booda salaamata hoggaa baafatuu deemu, sa'idaan salaamata san gamaa gamanatti hoggaa baafatuu deemu yaadate. Hareefun tan hoggaadhaan ol jeesa waluma faanaansa salaamtaa oluma ji'uu fi sami Allahu liman hamida jee lafa kutuun takka taate. Akkami haa taatu je'ee yoo ka'ee isiin tun qabde taate, salaata guutu deebisi jennaan moo, nama kanaanoo lakkii sujuudu sahwii irraa sujuudi lama jennaan moo, rakaatuma kana michaadha deebisee irraa dhumti jennaan? Deebiinsi rakaata tokkichaa kana ni deebisa, yoggaa dhumarra gahee sujuuda sahwiidha ogga lama sujuuda, salaamata isaa ni baafataa jechuun. Na'am, asumaani nam tokko sujuuda irraanfate. Salaatuma isaa keessatti odoo salaatu jiruutuhi sujuuda tokko qofa jidduu tanatti irraanfatee, yogguma attahiyyaatu almubaarakaatu assalawaatu jee, assalaamu alaikum warahmatullahi, assalaamu alaikum warahmatullahi jee salaamata baafadha silaa ji'u kana, sareefu sujuuda tokko edaa hin salaan hin sujuudne jechuu yaadate. Yogguu akkana yaadate kana hoo maal haa godhu jechuu? Dhiiroo, ka'iiti salaata kana hunda guutumaan guututti deebisi jennaan moo, yookaahuu lakkii sujuuduma lamarraa sujuudii jennaan moo, lakkii rakkaata tokkichaa kana qofa gubbaarraatti deebi'ee tolchee sujuudu saawii sujuuda yoo kajaamu taate, deebi'iin isiidhaa raka'anni tokko badee waan jiruuf jecha, rakaata tokkichaa kana lafaa ka'eeti faatiyaasaa qara'ee, achiin ruku'a godhee, irraa ol jee sujuuda godhee fixee, yoggaa dhumarra deemu taraa lama sujuudee salaamata isaa baafataa jechuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi, assalaamu alaikum warahmatullahi jee. Kanaafuu obboleeyyan keenya, wanti niin amma ammana kana deebi'ee dubbadhee fi warri ammatu dubbatame kun hundi akka jirutti arkaana. Arkaanni yoo irraanfiidhaan ka dalaydu taate, rukniin kun yoo kan irraanfiidhaan dalagamu taate, irraanfiin isiidha sujuunnin qoybu deebifameeti achi booda kafalama jechuudha. Sujuudu saawiin achi booda godhamaa jechuudha. Sagantaa teenya tan ammaan tana kana amma yoo Rabbiin taate guyyaa biroo walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.